Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya chaaniin keessan kokkobtuu barnoota afaan oromoo isinii qopheessinee jira. Barnoonni keenya har'aa waa'ee jechoota afaan oromoo haaraa fi hiika isaa waliin kutaa lammaffaa isiniif qabannee dhiyaanneerra. Nu waliin turaa, hordofaa, subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan oromoo, barnoota afaan ingilizii, barnoota afaan amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutiin nu bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa Bootiimii nu bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa Beenyaati. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Tole asirratti jechoota afaan oromoo haaraa fi hiika isaanii tole fakkeenyaaf mirga. Mirga jechuun hiikni isaa maal jechuudha? Mirga. Mirga jechuun haqa argachuu. Tole mirga haqa argachuudha. Tole asirratti mirga waa'ee mirga gaafnu mirga dimokiraasii, mirga namummaa jira. Isheetti mirga isheetti maal haqa argachuudha. Haqa maanni argachuu. Mirga jechuun maal jechuudha? Haqa argachuu jechuudha. Mirga jechuun haqa argachuu. Mirgaa fi dirqama kee adda baafadhu. Mirga qabduu fi dirqamni kee. Tole mirgaaf dirqama. Tole mirga jechuun haqa argachuu jechuudha. Seera, dambii mootummaa jechuudha. Seera jechuun dambii mootummaa. Ammoo biyyi tokko kan ittiin bultu maal inni seera mataa ishee qabdi. Innis maal dambii jedhama. Dambii mootummaa. Dambii mootummaa. Hawaasa. Hawaasa jechuun namoota waliin jiraatanidha. Namoota waliin jiraatan maal jennaan hawaasa jenna. Namoota qabeenya. Qabeenya jechuun wanta namni hojjetee horatu kan immoo wanta qaban waan harkaa jiru kan immoo waan qaban kan immoo wanta hojjannee argannu ni maal wanta hojjannee arganne qabeenya wanta kanaafuu asirratti qabeenya jedhee gabaabsee wanta qabnu maanni wanta qabaannu kan immoo wanta qabnu qabeenya jedhama. Tole wanti nu harka jiru maanni qabeenya waan ta'eef qabeenya jechuun wanta qabaannu maanni qabeenya jedhama. Dinqisiifannaa maal jechuudha? Dinqisiifannaa jechuun dinqisiifachuu. Tole dinqisiifachuu jechuudha waan biraa miti. Dinqisiifannaa jechuun dinqisiifachuu. Kabaja. Ulfina kennuu. Tole kabaja jechuun maal jechuudha? Ulfina kennuu. Ulfina kennuu. Gorsaa. Nama gorsu. Gorsaa maal jennaan? Nama gorsu. Tajaajila. Hojii namoota gargaaruu maal jennaani? Tajaajila jenna. Hojii namoota gargaaruu. Tole irra deebina. Jechoota afaan oromoo haaraa fi hiika isaanii waliin. Mirga haqa argachuuf. Ammoo mirgaaf dirqama jira. Mirga kee dirqama kee adda baastee beekuu qabdaa. Mirga jechuun haqa argachuu. Seera, dambii mootummaa. Hawaasa namoota waliin jiraatan. Qabeenya wanta qabaannu qabeenya. Dinqisiifachuu. Dinqisiifannaa wanta ajaa'ibsiifannu tokko maal dinqisiifannaa. Tole kanaaf dinqisiifachuu. Kabaja. Ulfina kennuu. Gorsaa. Tole gorsaa nama gorsu.
tajaajila hojii namoota gargaaru maal jennaan tajaajila. Tolee dhaggeeffadhaa nu waliin turaa. Tolee itti fufnee jirraa jechoota afaan Oromoo haaraa fi hiika isaanii. Tolee misooma. Misooma. Misooma jechuun guddina biyyaa jechuudha. Misooma jechuun guddina biyyaa. Naannoo bakka itti jiraan. Tolee naannoo jechuun bakka itti jiraan. Maal jennaani? Naannoo jenna. Tolee naannoo jechuun bakka itti jiraan. Nageenya balaa irraa bilisummaa. Nageenya jechuun balaa irraa bilisummaa jechuudha. Yookaan immoo nageenya jechuun bakka rakkoon hin jirre. Tolee bakka rakkoon hin jirre maal jechuudha? Nageenya jechuun bakka rakkoon hin jirre yookaan immoo balaa irraa bilisa ta'uu, bakka balaa irraa bilisa ta'e. Bilisa ta'e. Hirmaachisummaa. Hirmaachisummaa maal jechuudha? Hirmaachisummaa keessatti hirmaachuu, qooda qabaachuu. Tolee hirmaachisummaa jechuun maal jechuudha? Qooda fudhachuu yookaan immoo qooda qabaachuu yookaan immoo keessatti hirmaachuu, qooda qabaachuu. Itti fayyadama. Itti fayyadama. Ittiin fayyadamu. Tolee ittiin fayyadamuu maal jennaani? Itti fayyadama. Ittiin fayyadamuu. Qindoomina. Qindoomina waliin qindaanii hojjechuu. Maal jennaani? Qindoomina. Tolee waliin qindaanii hojjechuu maal jennaani? Qindoomina. Caalmaatti. Caalmaatti jechuun maal jechuudha? Irra caalaa. Irra caalaa. Irra caalaa. Hojii mootummaa. Hojii mootummaa. Mootummaa keessatti raawwatamu. Maal jennaani? Hojii mootummaa. Maalni? Hojii mootummaa jechuun mootummaa keessatti raawwatamu jechuudha. Waan biraa miti. Hojii mootummaa keessatti raawwatamu. Tolee irra deebinaa. Misooma. Misooma jechuun guddina biyyaa jechuudha. Guddina biyyaa. Naannoo bakka itti jiraan. Tolee naannoo jechuun bakka itti jiraan. Nageenya balaa irraa bilisummaa yookaan immoo bakka rakkoon hin jirre. Bakka rakkoon hin jirre. Bakka tasgabbii. Maanni? Nageenya. Bakka tasgabbii jiru. Maanni? Nageenya. Yookaan immoo bakka rakkoon hin jirre. Nageenya jechuun. Yookaan immoo balaa irraa bilisummaa. Hirmaachisummaa. Hirmaachisummaa maanni? Gahee yookaan immoo qooda fudhachuu yookaan immoo keessatti hirmaachuu. Keessatti hirmaachuu. Itti fayyadama. Itti fayyadama. Ittiin fayyadamuu. Itti fayyadama jechuun maal? Ittiin fayyadamuu. Qindoomina. Qindoomina waliin qindaanii hojjechuu. Qindoomina jechuun waliin qindaanii hojjechuu. Caalmaatti. Caalmaatti. Irra caalaa. Irra caalaa jechuudha. Caalmaatti jechuun irra caalaa. Caalmaatti irra caalaa. Hojii mootummaa. Hojii mootummaa. Mootummaa keessatti raawwatamu. Hojii mootummaa keessatti raawwatamu. Tolee misooma. Guddina biyyaa. Misooma jechuun guddina biyyaa. Naannoo bakka itti jiraan. Nageenya balaa irraa bilisummaa. Yookaan immoo bakka rakkoon hin jirre. Nageenya. Hirmaachisummaa. Qooda keessatti hirmaachuu. Qooda fudhachuu yookaan immoo keessatti hirmaachuu.
itti fayyadama, ittiin fayyadamuu. Qindoomina, waliin qinda'anii hojjechuu. Caalmaatti, irra caalaa hojii mootummaa keessatti raawwatamudha. Hojii mootummaa jechuun mootummaa keessatti raawwatamu. Tolee, itti funaa dhaggeeffadhaa. Tolee, itti funee jirraa jechoota afaan Oromoo haaraa hiika isaanii waliin kan laalu ta'a. Haaraa. Tolee, haaraadhaa hiika isaanii waliin kan laaludha. Tolee, asirratti marsaariitii. Marsaariitii jechuun teessoo intarneetii jechuudha. Marsaariitii jechuun teessoo intarneetii. Maali? Marsaariitii teessoo intarneetii jennaan. Kuusaa daataa kan immoo kuus daataa jechuun kuusaa daataa jechuudha. Tolee, kuusaa daataa jechuudha. Odeeffannoon dijitaalaa itti kuufamu jechuudha. Maanni irra caalatti kuusaa daataa, kuus daataa. Tolee, kun maanni eenyudhaan barreeffame? Kuus daataa jechuun odeeffannoon dijitaalaa itti kuufamu. Tolee, kuus daataa jenna. Kan immoo kuusaa daataa jechuudha, waan biraa miti. Kuusaa daataa, odeeffannoon dijitaalaa itti kuufamu. Fayyadama. Tolee, fayyadama. Piroogiraamarii. Tolee, piroogiraamarii kompiitaraa yookiin bilbilaa. Tolee, fayyadama. Fayyadama jechuun piroogiraamarii kompiitaraa yookiin immoo bilbilaa. Kun waan waa'ee elektirooniksiin wal qabata. Tolee, waa'ee teekinooloojii, waa'ee elektirooniksiin wal qabata. Asirratti maanni marsaariitii, kuusaa daataa, fayyadama jechuun piroogiraamarii kompiitaraa yookiin immoo bilbilaa. Xiinsammuu. Tolee, xiinsammuu, xiinxala sammuu. Tolee, xiinxala sammuu yookaan immoo qorannoo amalaa fi yaada namaa jechuudha. Tolee, qorannoo amalaa fi yaada namaa. Xiinsammuu, qorannoo amala nama tokko ta'uu danda'a. Tolee, amala fi yaada namaa ማለት xiinsammuu, qorannoo amalaa fi yaada namaa. Sanyii qorannoo kan immoo saayinsiidha. Tolee, sanyii miti. Saayinsii dhiifama. Tolee, saayinsii qorannoo, saayinsii dhalmaayaa amala qoratu. Tolee, saayinsii sanyii kan immoo saayinsii. Tolee, saayinsii qorannoo kun gabaa jedha. Tolee, saayinsii sanyii qorannoo jechuudhaaf asirratti garuu saayinsii qorannoo jechuudhaaf saayinsiin dhalmaayaa amala qoratudha. Mirkaneessuu kan immoo dhugaa waan tokko mirkaneessuu. Verification jenna. Tolee, verification jenna. Kan immoo dhugaa waan tokko mirkaneessuu. Verification jenna. Afaan Ingiliffaatiin jechuudha. Waliin jireenya. Nagaan waliin kabajanii jiraachuu. Nagaan walii kabajanii jiraachuu. Waliin jireenya. Nagaan walii kabajanii jiraachuu. Irra deebinaa. Marsaariitii, teessoo intarneetii jechuudha. Tolee, teessoo intarneetii, marsaariitii. Kuusaa daataa, kuusaa daataa jechuudha. Odeeffannoo dijitaalaa itti kuufamu. Fayyadama. Piroogiraamarii kompiitaraa yookiin bilbilaa jechuudha. Maanni fayyadama jechuun piroogiraamarii kompiitaraa yookaan immoo bilbilaa. Xiinsammuu, qorannoo amala fi yaada namaa. Saayinsii qorannoo, saayinsii dhalmaayaa amala qoratu. Maal qorata? Amala qoratudha. Mirkaneessuu, dhugaa waan tokko mirkaneessuu. Maanni
dhugaa waan tokko mirkaneessuu, waliin jireenya nagaan waliin kabajanii jiraachuu. Waliin jireenya jechuun waliin jireenya nagaan walii kabajanii jiraachuu. Waliin jireenya tolee jechoota afaan Oromoo haaraa fi hiika isaanii kan laalle kana fakkaataa. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Horaa bulaa, deebanaa, subscribe, share, like gochuudhaan maatii ta'uu dandeessu.